الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam wa rahmatullahi. Kabajamtoota obboleeyyiin islaamaa addunyaa mararra jirtan, karaa adda addaatiin kan wajji jirru, galatoomaa isiniin jechaa, har'a 22 Noovember 2020 magaalaa Baateetti argamna. Marsaa lammaffaadhaaf ishigii 12 ka gara Baateetti finnee turre, hiikaa Buluuqal Maraam, hadiisa 1582 ka of keessaa qabu, fuula 1103 keessatti ka hojjetame, guutuu Buluuqal Maraam afaan Oromootti ka hiikame qabnee gara magaalaa Baateetti dhufnee turre. Yeroo darbe gara Baateetti marsaa duraa yeroo dhufnu uummanni itti qophaa'ee keessummummaa bifa addaatiin nu simatee jennaan, wanti sun agartee hawaasa akka ammas itti qophaa'aniin wal nu jala hawaasa keenya wanti hin jenne jenneeti, inshaallah ani hin dhufu jedhee ka'eetiin immoo kitaaba qabee marsaa lammaffaa ishii 13 fidee dhufee Sheekh Abduu Hiddeetti kenneen jira. Mee Sheekh, kitaabni si bira gahuu fi waa'ee kitaaba kanaarraa waan jettu immoo isuma dhugaa san kitaaba kana mee faayida qabeessa hawaasaaf jettee yaaddamoo akkam jettee akka yaaddu inshaallah nuuf ibsita. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله kitaabni akkuma isaan baanan sirriidha, na bira geera, na bira qaqqabeera. إن شاء الله ammas kitaabiin haylumaan faayida qabeessa ummata islaamaa, keessaatuu ummata Oromoodha, haylumaan irraa bu'aa buufachuu hin dandahanii. Kanaaf waan bishaataa, waan sheeka nama hin barbaachisne, mana kee taatee jihlinnaarraa ittiin falaha baatee, dhukkuba jihlinnaarraa ittiin fayyitee xeenaatti argattu. Kanaaf warri Rabbiin irraa sin hubachiise kanarraa fudhadhaahi irraa hubadhaa sinin jechaa, kitaabni haylumaan qulqullinaa fi haallisaa baay'ee namatti tola, baay'ee barbaachisaadha inni jedheetiin sinii dabarsa anis. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubbadhu.